Yaa waan nan godhani jira birraa jaanii barraqa isa haa godhu. Maallaqa shantaa kiyya banee fuudhe, nama dalaga tana kute magaalaa tana keessatti, nama magaalaa tana keessa facaaseeti. Dhaga'i, siifin himaa. Yeroon amma viidiyoo marutti jirtun toora asriiti. Sii galee edanu naa dhufuu ni dandeessaa, bikka ati jetten naa dawwali. Sii qophaayetiin si eeggadha, bikka ati feete. Bikkuma ati jettettiin sii dhufaatiti. Feetu waan feete qopheeffadhuuti edanu na eeguu ni dandeessaa. Adeero, nagaa dhufte? Yalla kootu. Atilleen firraa maraa, anilleen firraa maraa. Tana bichaa godhuu ni dandeessaa naaf. Na eeydaa edanu. Firraa maraa, anis firraa maraa, dhageeffadhu bar, siif himu jiraar. Sii kan dhiireef godhee taaktika beeku san. Siif himu jiraar ka taaktika beeku. Tamam, edanu. Sa'aa 4 booda yookiin meeza oma feete qabaadhu, ishaa'ii booda. Tamam, bikka ati naan jettetti siifiin dhufa. Yeroo feetetti edanu. Dunyaa kiyya na dhagaye. Ganda kana nama na beeku jira. Osoo namni natti dhufne, mucoo akkaan sin jeesanitti qixxaa reefu tumanne sana agarteemi, akkasuma dhagine mucoo naaf fidi, qonye rakaa naaf fidi kootu. Mucoo bariituu Abrahaam san naaf fidi kootu, achi booda waan isaan godhan laala. Amshir, amshir, anna shakkanii ammaan qabee dhufa amma. Akkana siin eega. Asuma na eegee qajeelee. Miskiina innee teenyu hunda Junaydii keessa, Junaydii jaarsa Foozii faa keessatti argame. Foozii faa. Nama nuti miskiinaa teenyu, nama nuti baadiyyaa taa'ee dalagatti jiraa teenyutu bikka kana keessatti argame. Iddoo namni achirraa nama itti bikka isaan geessan, uummata asirraa qabanii baadiyyaa isaan geessanis iddoo isa kajabeessu jiru. An amma naa galu tana keessatti Junaydii kun ammaa arkee baadiyyaa hin ta'an. Inni tana keessatti hojjechaa jira. Tamam. Waan ati feetu siif hin godha. Hadiiqaa siin geessa. Tamam. Maallaqa siif hin kanna, waan takka hin sodaatin. Qabina irraa habiiba kiyya galee deema. Akkasiimi. Toleeti habiiba kiyya. Tamaam. Du'aa inni faana jiraadhaa. Na barbaannaan haanaa dhufanii an isaaniifiin isaan qophaayetiin eeganu gabbahuu deemaaf hanganuma. Takkanaati viidiyoo faamilii birraa irratti galgala ani qophaayetiin bahuu deema, dhiirummaa qabaannaan haanaa dhufan haa dhagehu. Galgala za'aa 2 booda viidiyoo faamilii birraa irratti hirmaachuu ni dandeessan. Waan isaan qopheeffatan haa qopheeffatanii naa dhufan, waliif gabbaana, viidiyoo faamilii birraa irra na eeggadhaan isiniin jaa. An ammaas daariktii himeetiif dhokataan deddeemu, dhiirummaa taanaan dirree baanii naa dhufu. Abbaan feetan kun amma. Maallaqa kee ka fuudhe kan. Abba birra fuudhee kan nuti deemu hanga ammaatti jechuun. Ifee fudhate. Akka kana godheen beekaa maallaqa boorsaa keessaa fuudhee. Saniifuu. Ana birraa ka barbaaddan mana kiyya ni beektanii, mana kiyya koottaa maallaqa narraa fuudhaa. Tamaam. Maallaqni kan miskiintittii jaartii isaa sani, nama nagayaa miciyyoo ijaa gurra dhoorkee manuma keessatti abduubee taa'uun, miciyyoo naman beektu nama biraas dhaquu dhoorkitee isiidhaafi niin kannaafi koottaa na kafalchiisaa. Dhiirummaa qabaannaan eedanu naa bal'imuu dandeessaa? Tilifoona kee amma dawwaleetiin tilifoonni kee cufaadha. Viidiyoo tan ol ba'ee maruu dandee maran. Tilifoonni kee cufaa. Viidiyoo tan ol ba'ee maruu dandee. Niin beeka akka cufattu natti. Viidiyoon ilaalta garuu eedanu naa ni bal'amtaa. Waqta feetettiin sii jaayiza ta'ee dhufa. Jaayiza taatee dhuftaa intaa. Amma laaftumatti taaktika sammuu jimee, taaktika sammuu laaftuma isaanitti kunoo harka kiyya keessa seenanii jiran. Taaktika beekta. Taaktika maal beekta? Taaktika hoolummaadha kuni. Nama saamuun taaktikummaadha. Nama ilmoo xiqqoo fuudhuun taaktikummaadha. Kan ilmoo xiqqoo fuutee nuti taaktika beekna, taaktikaan sammuu teenyaan. Sammuun jaamtu kun. Kana keessa waliin jirra, kan takka illee keessan. Karaa isaan keessan takka illee isin jirtu. Juneeti dhugaa beektaa? Juneeti Umar ilmoo namaa hatattamaan osoo nuti tarkaanfii takka isin booda hin fuune ilmoo namaa bakka. Garaan nu gubate, waan qashaashillee hattumumaa fi dhokattee yaa'u tanaa garaan nu gube. Alhamdulillah, fayyeetiin jira. Hordoftoota kiyya galatoomaa, akka isin na jaalattan koomman teessan hunda laale dhugan naa bahu jirtan, birraan nagayaan bahee jira. Hanga harka hidhinsi na keessa deemee dhiiga na dhaabe malee, saniis dawaana godhanii na shukkuumanii fayyeetiin jira, qulqullaa'eeti kan inni isaanii gabbee. Kophaan ta'e nama jajjaba akka keetii kanaan dhabe, garuu birra baasan malee. Amshir. Birra baasan malee. Ammallee isaan hundi harka kiyya keessa jiran. Amshir habiibii kiyya amshir dhufe anis amma. Maaliif beektaa? Isaanuu beekkatanii jiran. Birraadha baasan malee sodaa isaaniitiif hin goone. Garuu nam takka nama dila san dura dhaabbachuu hin danda'u jechuuf malee sodaa isaaniitiif hin deemne. Dhugaan si hima. Akka itti walii baallame dhufeeti wal garsiisa namummaa yookiin dhiirummaa. Sii baallamee achinni eegi ni gartaa waan si bu'aa jettee achi na bulchitanii jechuudha. Tamam achitti za'aa 10n deema fajirii. Dhiira taanaan achimmaa dhuftee na wajjii takka lama hin jeen. Dhabamaan si godhee kee goesan. Dhabama. Akka ati hin argamne sii fi fakkaattuun tee daaraan godhee guyyaa keessan. Karaarraa meeyseetiin kee. Garuu Rabbi isinii hime. Tamaam. Yookiin kittillayyoo qabdan eenyu wajji jiraa eenyufaa wajji deemaa kittillayyoo qabdan. Bikka ati irraan baane si geesseetiin kee ammallee sumaan geessaas. Ammaan booda haa akkanatti daayiraatti marsinee jirra. Abadan. Akkanatti daayiraatti marree jirra. Lama nyaadamu. Lama nyaadamu. Waan isaan fuudhan san gartee dachatti akkanatti hin faana. Arra fayyaan inni isin haasoo jira. Kanii fayyaa qabu. If marammaree bikka hundaa'u. Tamaam. Isinii haasoo jira isinirraa bahachuufis qophaa'ee jiraan. Dheengadda wanni inni akkasitti halkatti si dawwalee bikka akkanaan akkoo siin jee si eegu jiru bikkuma itti na qabdan san achi biraan jira achi naa koottaa jeef isinirraa kafalachuufi an isin hin dhoysummaas. Dheengadda achi alana bulchitaniiti tamaam akkasin na taphattan san booda tilifoona gubbaa gad cufatte Umar tilifoona kee gubbaarraa gad qabde. Kun akkanatti Junaayiddi dhufee waan Junaayiddi waan irraa qabu immoo hojii yoo hin ammaarra sin goona jee Junaayiddis na addatee dhufee ilmoo tiyya ilma wulaa raaban osoo taa'u jiru Junaayiddi ennaan Junaayiddi waan irraa shakku takka hin qabu gisee micoon tiyya waan raabante micoo gad ala gad harkisee wulaa na daqqaree kutee alaan ulaan irra qolla. Umar osoo nagee qabduu miciyyoo tana gadhiisi. Sii hime. Waraana kee qabadhuu kottuu siin jee achi elana bulchite. Si dawwalee achii si eegaa bule maa hin dhufin. Barbaada kii qabdaa koottuu siin jee bikka feeten naaf bikka feettiin sii dhufaa. Faastii waliif haa baanu dhokata dhiisaan isiniin jee. Sii fi waraanni keessan achi naa koottaadhaa. Isiniin je'eetiin qophaa'ee taa'ee isin eegee isin dhabe deeroo. Bariisaan achirraa deeme sa'aa 10 fajrii xiqqoo booda nu eeggadhu xiqqoo booda nu eeggadhu jettaniifti achi na bulchitanii jechuu. Dhiiramaa taatee hin dhufin achi. Dhageessaa deeroo ani kasee laafuu miti. Tamam defiiti miciyyoo gadhiisi. Defi osoo lubbuu teetiin nagee qabduu yookiin waan biraa sirra bu'a. Dheengadda taatu akkasitti waanni naa seentee yoon an bikka ati jette siin dhufne naan jettee achi na bulchitan. Hayyee maa hin dhufinaa waanni kee qabattee. Junaydii aboo gaaseelaa baate adeera kiyya. Wanni eddoo gaaraan taa dalagattiin jirettee baadiyyaa taa'u jirtuuf achirraa haala walii mijeessu jirtan eddoo. Jaarsa Fooziyaa akkanarraan eeni miskiinaaf hin ta'a. Tana keessaan argame inniniis. Waliif teenye ee anuma ee waliif teenye ana karraa fuudhe maallaqa ana birraatu irraa fuudhe. Dhufee narraa haa fuudhu na qabee narraa fuudhuu hin dandeenye bikka jiru na himsiisuu hin dandeenye. Maallaqa akkumaan je'etti maallaqni ka miskiintittii jaartii isaa sani. Ani kaniin kaadees hin jiru. Isiitu haqatti qaba. Ilmaan guddisu jirti. Inni fattaalummaa ganda keessa deemtu jiraami. Isiin ilmaan itti guddifatti. Laal maallaqa san eessa geeste ja'aatitiin ni beektan bikkaan an jiru dhokata dhiisaatitii bikkaan an jiru naa kottaa. Namni dhokata waan inni waliin godhu dirree bahee walii dhufee tamaam wal rabbaafata waan qabu san. Dirree bahaati akka keenyaa yaa malee dhokata yaatanii waa miidhuu dhiisaa. Abbaan fedhe ka fedhe dhokatatti waa godhuu ni danda'a beekama kun. Amma ganaa akka dhokatatti isin yaatan ni beeyna. Amma booda ifeenee yaana malee kophaa isin yaanu sii galaa. Tamaam. Yoo waan ni taatees isin daran qabna nama taatees. Tamaam. If kabajaa garuu ifiif ja'a malee Oromoo waan jette dhageessee yeroo. Dhadhaan ifii ji'ii na dhugii siifiin dawaa qabaa. Adeera kiyya siif dawa wanni kuni adabadhaa waan akkanaa kanarraa tatta'a kilma. Ani kanuma beeytan sani. Dhokata dheengadda Umar nama qopheeffattee na qabdee na abdubdan malee naa if arku naa faasti lafaastitti waan takka narraan fiddanan. Yoon hangana dura deemuu baadhe sumaan geessaa sadeeroo. Yoon hanga duratti biyya deemuu baadhe. Sii jedha an waan takka narraa fuutu. Kunoo biyyaan deemuu deema. Maallaqa kee dinteessu koo narraa fudhu. Bikkaan an jiru ni beeyta. Mana kiyya ni beeyta. An bikka ati jirtuu sin beene bar. Ni dhokattaan bikka ati jirtuu sin beene silaa bikka ati jirtu beeke akka kiyya akkaan ati bikkaan an jiru mana kiyya beeytanitti silaa bikka isin geeltan isin beeke. Tun hundinuu hin jirtu bar magaalaa rabbashuun hin jirtu bikka keessa wallaalle. An maallaqa keetiin fuudheemi 3000 doolaara 3000 narraa fuudheettee dubbatta. Ni beeyta mana kiyyaa dhiirummaa qabdaa. Koottu dirree beehinaa koottu. Koon narraa fudhu maallaqa isaa Junayd naaf fuudhe. Tamam jaartii isaatiif hin kanna. Waan feetan fiddan koottaa narraa fuudhaa maallaqa san dhiirummaa qabaattan kaasa. Iftu ati hoo osoo maal eeyduuti miciyyoo si jalaa fuudhuu deemte an. Namni kun mana dhufee fuudhe Junaydi hogguun viidiyoo laalu. An guyyuma lama maali kani sadii maali kani ganda kasarraa baqanidha. Hay ati maal eeyda miciyyoo koottu jee gabbaasuu deemu hay boo eessa deemtaan jettee harkatti hin qabdu. Hulaas cufatee sitti hin jemu hinde. Tana eenyu badii qaba duba? Awoo dhageessanii waliif tatteenyeetiti isinis Umar Juneyd saahibban fakkaataa akka isaa jeenummaa qabaate dirree bahee namaa dhufeetiti wallaala dhokata deemtanii ilma namaa miidhuu dhokata deemtanii waa hatuu dhokata nama dhokeessitanii waa buusisuu hawwaalaa waan akkanaa kana dhiisaa waan akkanaa kana waan isin rabbi itti isin gaafatu waan namni keessan itti isin balaaleffatu ammaa balaaleffatamtan. Aboo dhageessanii namaaf tashachuu yookiin bikka teessanii namaa dhaadachuu dhiisaa. Bikka jiru ni beeytan achin naa koottaa ana birra barbaaddan. Laal mana kiyya ni beeytan. Dhageessanii Junayd naaf fuudhe maallaqa isaa shaanxaa keessaa guyyaan qabe san. Sii galaa? Sababaan fuudheef hin qaba. Jaartiin isaa tun miskiina. An duraan miskiina Oromootiif hin reeyeetiin kee warra isaan balaarra buusan hunda. Garuu immoo jaartii isaa isaa barbaadu jira. An jaartii isaatiif hin kan. Laal ka dandeessan koottaa maallaqa isaan irraa fuudha hanganuma dubbiin tiyya. Isinii galee dandeenyaan bikkaan an galu beeytan karaan an deemu ni beeytan mush akka dheengaddaa dhokattanii dukkana letteessanii nam meeqaan narratti utaaluu sanii miti dhiirummaan. Tamam. Allah gizeen isin barbaadu boo isiniin barbaadu jiraa jeetiin deema. Isinii galee dhokattanii hin tattaa'inaati dirree namaa bida boo si barbaannaa ja'a kottaa. Dhokattanii namarratti utaaltanii nama hacuuccanii nam meeqaan. Tamam nama dawwaqtanii waa godhuu dhiisaa. Tana ni bartan. Tana waan bartan isinii beeyna. Dhiirti kanaa miti. Dhiirti dirree baatee walii dhufti. Alhamdulillah fayyeetiin jira. Xiqqishoo hangi yaadina keessa deemee waan na godhe malee fayyeetiin jira. Tamaam. Fayyee alhamdulillah hanga harkinni waan na ta'ellee na shukkuumaan fayyeetiin jira. Hanga dhiigni dhaabbatillee. Dhageessanii. San dura nu eegi daqiiquma 2 daqiiquma 5 akkana jettee jechuu achi na bulchitanii tamam tilifoona cufatte san booda attaa sammuu qooshaa qabattee kashammuu qooshaadhaa sammuu miti kun dirree bahii namaa kottu namni sammuu qabu namni waa ofirraa dhorku dirree bahee deema gabaabdu. Wannummaan ammaati sammuu teenyaan maarree keenyaan kana goone maal jettee akkana dhaadattu sifrii. Qophooytee nan eeydaa qophaayi waan feete qopheeffadhu na eegi. Laal taniin jala muree sitti himu tana. Na eeguu dandeenyaan ahlan wassahalaa an harka sii bal'aan qaba. Si keessummeessuudhaaf sii galee. Waliigallee deroo dhiirummaa qabaannaan eedonnee eeggadhu dhibbarraa dhibbatti anis qophaayitiin sii dhufaa. Firraa maraa atillee firraa mari. Tamaam waliigallee. Takkanaatiin agannaa jedha dhaartoftuu kiyya.